Alana jechuudha oorota yoo qiyaamaan hin geenye carraa jiraachuu qabna oorota. Yene fikir naan jedhaanan anaan. Yene Muhammad, yene fikir, yene garte, yene Habibi, yene Uddishi naan jedhaanan. Jechuun utuu walii yaadne wayyu isinillee tokko jalaa baasanitti utuu walii yaadne utuu sadii afur hin guuttatin dura utuu walii yaadne wayyu. Gara biraatiin immoo TikTok awwaardii keessatti maaltu mul'ataa jira? Namoota baay'eetu ne'ee jira. Miinaamul asirratti hamo'atamu malee duddubbaan immoo wanti dhoksaan jiru kan. Miinaamul akkas jedhee boo'ee jedhan dhugaa dubbachuuf dorgommii kana kan injifatu ana ture. Garuu jara yoo injifachiisuu baatan jarri xiiqii ittiin qabatu. Ana yoo isan garuu ijoolleen keenya xiiqii ittiin qaban callisanii irra darbu jedhanii. Waan isin dhibu keessaa immoo TikTok awwaardichuma eenyuun ni qopheessa? ቲክቶክ ክሬቲቭ አዋርድ ዋና አዘጋጅ ይህን አስደናቂ ወጣት እናስተዋውቃችሁ። ስሙ ሶላን ብርሃኑ ይባላል። Kan qopheesse ijoolleedhuma keenya garuu moonu malaamaltummaadhaan yookiin loogiidhaan nu kennaa tun ta'in wama hojjannee nu kennaa jennaan nu dhawwatanii jiru. Mucaan garuu deebii isaatiif akkas jedhee deebisee jira. Hordoftoonni koo hawaasti koo marti akkan injifadhuuf kan na tumsaa turtan hundi keessan iyyuu baay'ee naa galatoomaa isinan jaalladhaa. Rakkinni kan ga'e mucaa kanarra qofaa miti. Mucaa keenya yuutii irrattis illee wanti kun raawwatameera. Yuutiin Oromoodha ijoollee walisooti. Parsantii 100 keessaa parsantii 200 yuutiidhaaf kan kenna ture. Isin garuu waan kana garaatti qabattee madrakirra yeroo waatu keessatti akkas jettee jirti. በጣም ደካማ በሆነ እምነቴ ላይ አላህን ሳላመሰግነው ውዬ አድሬ አላቅምና አልহামዱሊላሂ ረቢል ዓለሚን አመንቲ ኮረት ይሆን አከም ላፋቴ ለረቢቱን ገለተን ገርፈቲን ቡሌ ቤጉ ጀተ ጅርት ረቢ ሲናከ ከነሞ ተወኩሌ ረቲ ጎተ ረቢ ሲናከ ከነ ረቲርከቲ ኢሲን ዲስኔ መኪና ሃራ ባስቴ ጅርቲ Ani Oromo dajadi filmadhu mataa gadi hin qabini. Ani Oromo ነኝ ምንም ችግር የለው. ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ አከም ጅርቱ ነጋ keessani fayyaadha nagaan fayyaadha jirtu akkami giseen kun immoo sun furatee badaa jira miti. Aato waan kana irratti booddee bareechine haasofna. Mana kana keessa yeroo dhuftan immoo cinqii manaamni hin barbaachisu soorota bakka cinqii keessan al tokko daqiiqaa 10-15 zanaafataa jettanii deebaatan kuni wanti tokko as keessa galamee na cinqameennaan. Dhaloota dhufuuf maal dabarsita? Hin dhufinaa jedhini. Hin dhufinaa jedhini. Nuyyuu asii dacheettiin nutti dhiphattee jirti as dhuftanii isinis gatii rakkachuu dandeessanu jennaan hin dhufu. Orota yeroo kana keessatti immoo sirrafaa jirtu. Dhugaa rabbicha wanti biraan jiru sirrafaa jirtu namni waa danuu gaggeessaa jira. Yeroo kana keessatti sargiidha bakka amma gizeen gizii sargiiti lafti birraadha. Gizeen gizii sargiiti yeroo kana keessatti immoo dhiirri tokko maal guuttachuu qaba jennaan qabeenya qofa miti yeroo kana keessatti kan ilaalamaa jiru. Inni guddaan wanti ilaalamaa jiru gurbaan sun moyaa qabaadha. Warri gizee dhukkubsattee ciistu warri gizee dadhabdee ciistu gurbaan sun deemee waxiin hojjetaadha shunkurtii muruu danda'aadha. Yeroo kana keessatti immoo namni cheekii godhee wal fuchuu qaba jedhanii seera haaraa baasanii jiru. Walgargaaranii barbaadan sajjata. Humna bakka lamatti gadi dhoofata. Bakka lamatti gadi dhoofata. Hamile sirriisaa. Hamile. Wow. Lento. Bakka dhiisii. Nigaa. Shungurtii. Shungurtii yoo akka kanaatti dandeessee murree hin jiru bakka wanti sargii sana dhiisee bakka wal fuchuun namtafee jira yoo shungurtii muruu dandeessee akka kanaatti sargiin siif qophaa'a.
sargii kana fakkaatuun fuutee galuu hin dandeessa. Jalqaba garuu shunkurtii muruu barruu qabdash. ጀማሉላለም ጨረቃ ፀሐይ ድምቀት መሳይ ኦማ ከጎኔ አይኗ ስታይ እናት ተውባ ላይን የምትገባ እንዲህ ነው ጋብቻ እንዲህ ነው ትዳር አላህ በፈቀደው በሐላል መኖር ኦሮታ እሺ አመወለ ገርጋሩ ዱጋረ ብቻ አመወል ገርጋሩ ቀብነ ጊዜ ከነ ከሰቲ ኦኬ ዋሪ ፊት አደረላናማ ወንተና ፉማ እንቤክቱ ማና በሪዳ ሆጂዳ አቺ ወር ከነ ቆፈቱናፍ ወረፉቹዳፍ ቁላን ቁላ ባዶን ባዶ ዜሮን ዜሮ Wata konjaro baka style gara gara tu jira style tin futa no fike sanif create gochu kabdo fike sanif ummachu kabdo baka wanam ni fude sanif gochu kabdo of hara of fakkachu bish hara basu akka jara kana fi Ati gize kana bari jita ishi sin wal brata ati jalla na jada asa sin gize wonda ሱል ያዘንክት ረቢን በየተረቲ ለመነ ጎዱ ባቴ ሆሪ ጎዴ ነው ሜ አማ ነጋኔ ነቀሳ ከነ ቀልቢ ተካንዳ በዳይቹ ያደ ተኮ ማለ ምክንያት ተኮ ማለ ማልን ታጂያ ዱላ ላመማ ፉፍ ኑማ ጃ ኢትፊደኒ ኛታ ዳቡ ኑማ ዲሳ ማራታን ሶረይሳ ከዲር ጅኖ ከና ከናላ ሆሪን ሶረይስ sila gafa nama nagodu sayo kasamu tanana radise wain tanah unde ada ya Rabbi hori nagodi kalbi takkan jirada Dhugaa rabbicha horuuta dhadhadhee hamma dhaamman ga'u keessatti namni horii ta'uu ni yaada jedhee amaneen beeku. Namni horii ta'uu hin barbaada jedhee amaneen beeku. Sarpiraayiziin yeroo kana keessaa immoo akka ergasii ababaa walii kennu akka ergasii sa'aatii walii bituu miti horuuta. Yeroo kana keessatti sarpiraayizii akkamii akka ta'e beektu? Akka baaboo dhibba birraa akka baatee taatu darra fakka kooti silliqimsa dammadamu onnee keessa akka baaboo dhibba birraa akka baatee taatu darra fakka kooti silliqimsa dammadamu onnee keessa Surprise! Takkitiko jaalalike anani kabana ko Surprise yeroo kana keessa akkasii beeka. Surprise warra kee gisee surprise gootu akka kana godhi malee isii sa'aatii bitanii si waan ta'aafuunish aadaa dubbatta faadhanne kun. Meemee ibsisha maal jetta meemee situ bitee iPhone kana. Dubartii waan guddaa sixootaa yookiin giiftii guddaa kenniteef yookiin immoo gidda iPhone bituuf hin qabdu. Giddi telefoona bituuf hin qabdu dubartii si jaalatu takka. Karamella bittee yoo mana galteen karamella akka giiftiitti wayi martee taqallaltee yoo kenniteef sanuma sirraa gammadi shamar. Maaliif wanni biraa sun ta'an waan saniif sun ta'an waan ati kenniteef sun waan guddaa dhugaa rabbi waan ati kenniteef sun akka waan guddatti fudhatan isaan maaliif namni kun naa yaade bakka haalli yaadan naa yaada jechi jedhu san sammuu isaanii keessatti uumama waan ta'eef saniif gammada naa yaada na gammachiisuuf yaada akka nama jedhama
እዛ ነው waan jiru gara yoo dandeettaa ifoona bittee firsaa akkoon hin jiru maashaallah namuu haga humnuu fiitiin wal gammachiisuu hin danda'a jechuu barbaadeti makiinallee bittee ifoonallee bittee qabaannaan alhamdulillah jaalalli jiraannaan suwaakiillee yoo kennite kun sixootaa jedhama bakka yeroo kana keessatti. Jaarsi jaartuma biraan bareedaa san ibsi sharatti arkeen qul a'uuzu birabbil falaq mucaan namni guyyaa lamatti akkamiin muuxata akkanatti maal nyaachisti dhiiroo mashallah mashallah qul a'uuzu birabbil falaq Oruta jidduu kana keessatti wanti haasawamaa jiru keessaa inni guddaan maayini akkuma sun beektan Aksuumiin keessatti jilbaaba uffatanii yookaan immoo niqaaba uffatanii deemuun baay'ee dhorkaadha yeroo kana keessatti immoo uummanni baay'ee sagalee ta'ee dadhabe wanti kun immoo gara biyya alaa keessas ce'ee jira. عاد الجدل حول الحجاب والنقاب إلى الواجهة في إثيوبيا بعد موجة غضب واسعة أثرتها قرارات وزارة التعليم التي أدت إلى استبعاد طالبات مسلمات من مدارسهن بسبب التزامهن بلباسهن الديني وذلك في خطوة وصفها فنا زراران كان كياتو تشانغو دان الرجاء زرا وانتو تبايت الرجاء زرو نموني كوني مسجلي تعرفين زرو أمتوني باين شالو مجرني زرو بيالا تساتو بيكيساساتو واتو كودا مان زرو جرو نيكون kadhaadhaanis didanii jiru wanti jarri barbaadan nu galaa hin jiru mootummaa kanaaf wanti jarri dabarsaa jirus waa tokko nu galaa hin jiru ሰው ምን ይለኛል ብላችሁ አትፍሩ ብያችሁ ነበር አሁን የዛ ጋር ፌመስ ሰዎች የሚነሱበት ቦታ ላይ ሆኔ አጉል ፎቶ ልነሳ ነው ማን ምን ያመጣል ማንንም አንፈራም ፍራታችንን ለማሸነፍ ነው እዚህ የተገኘ ነው ወደ ፎቶ እንሂድ በቃ ዋታ ኮሰራቲና ዲሳሺ ቁላ ኬሰን ከራራ ደሙሳ ካን ሶዳኒ ዋታ ኮረኮን ቀብ ገረበራቲን ሞ ቲክቶክ አዋርዲ ከነረቲ ማልቱ ኡመማዝር ሙጫን ኬኝ ሚና ማልታ አጅር ሚናሙን አፋን ኬኛን ሆጀቹን አፋን ኬኛን ዶርጎሙን እንጂፋቹ ደንደኛ እንጂፋኖ ብራ ወልት ደቢና ገለቶማ እንጂፋኖ ከነረቲ ሙጫን ኩን ሀሞአሙ መሌ ለመፋ ቤሞ መድረክ ይረቲ ቤሃሳ ከሲ ገገሴ ጀራ ኦሮሚፋን የሆጀተኒስ ረኮን ቀባ አፋን ኬሰኒን የሆጀተኒስ ፊለታሙ እንደንደሱ ዋን ከነረቲ ሞቹን እንደሱ አፋኑ መኬሰኒን ሆጀቹ ቀብዱ ረኮን ቀቡ ዘዴ ሃሳ አዝር ገሩ ሞላ መፋ ከሚቲ ቤ ሙጫን ኩን ሚናሞል ሞ ኤርጊ መነቲ ገሌ አከስ ጀዴራ ጀረኒ ካናሳ አጅራን ጅሩ ሚናሞል አከስ ጀዴ ቦይ ጀደን ዱጋ ዱበቹ ፊደርጎሚ ከና ካን እንጂፈታውና ቱሬ ገሩ ጀራዮ እንጂፈቺሱ ባተን እንጀሬ ጢቂት ኢንቀባቱ አናዮ ኩፍሰን ገሩ ጆሌን ከኛ ጢቂት ኢንቀባን ጨልሳኒ ረደርቡ ጀደኒ ገት ያለኒፍ ጀራው ፊት ሙፈቺሱራ አናን ኩፍሱ ፍለተን ጀዴ ይማን ገላሴ ቦዋ ቱሬ ጀደን አልከንሰና ኩማ አርጋ ጅርታኒ አንጋማ ሚናሞል ጀቸ ተቆዩ ጀዴ ፖስት ሂንጎኔ ገሩ ኩማ ማልፍቴ vooti guddaa kan qabu miinaamul ture garuu akkamitti vooti guddaa qabu sadarkaa lammaffaadhaan xumuruu danda'e kanaaf akka saagoon viidiyoo namoota bebbeekamoo jalatti akkasumas viidiyoo maxxansin hunda irratti hashtagii Cilaalaa Awaardis Anfair jennee maxxansinee sagalee haa taanuuf namoota tokko lama qofatu hin ta'in namoota baay'eetu sagalee taafii jiru isa zabin akkamitti kun gaisa daba agam ga'utu biyya kana keessatti raawwatamaa jira akkasin hubeettan guyyaa kaleessaa Itoophiyaan TikTok Creative Awardiin namoota dorgomanii injifatanii badhaasa laachaa ture. Intisee badhaasicha deemnee namooti injifatan dabareedhaan ka'anii badhaasa isaanii fudhatu harka rukkunnee fi badhaasa isaanii waliin injifataa ture. Dursa dogoggorrii nu uumamne ture. San booda osoo jennu Cilaaloo Awaardii irra ga'e. Cilaaloo Awaardii keessaa dorgomaa kan ture Oromoon tokkitti Miinaamul. Kan nuun beennu dorgomaan injifate. Vooti kuma 8 dursee dorgomaan jalqabarra jiru Miinaamul tokkoffaa irratti isa beekna isa eegaa ture. Haa ta'uutii dorgomaan nama injifataan nama biraadha. Jedhaniitu Miinaadhaaf badhaasa sadarkaa lammaffaa laatanii jechuudha. Akkamitti? Jennee gaafa gaafannu murteen abbootii murtii persentii 30 tureen hundira. Nutti namamnee jalqaba. Ulaagaan dorgommiidhaaf lafa taa'ee ulaagaan hin beennu namni kamiyyuu sagalee uummataatiin injifata vootii isaaf kennameen durseetu injifataadha.
arragaru persentii 30 murtee abbootii murtiiti persentii 30 murtee abbootii murtii sanaan injifatamte jedhu miinaan miinaan 18 vootii 18 dursaa waan tureef 70 keessaa persentii 70 vootii ilaalamu keessaa osoo akka isaan jedhan sana ta'eyyuu jechuudha persentii 70 ilaalamu sana keessatti persentii 70 qaba 70 keessaa 70 jechuudha haa ta'u namichi sun immoo namichi isaan injifataa jedhan persentii 70 keessaati 50 qaba jechuudha qabxii 50 qaba. Okay. Namicha kanaaf otoo 30 keessaa 30 kennanii miinaadhaaf qabxiin 10 qofti kenname. Qabxiin isaanii wal qixxaatu ture. Maaliif miinaan jalqaba 70 ture namichi sun 50 isaaf 30 kenname 50 fi 30 80. Miinaan 70 waan qabuuf 10 qofa osoo itti dabalanii fi qabxii 80 ture jechuudha. Lamaanuu qixaan tumure. Amma namicha kanaaf 30 kennameetu miinaaf duwwaa kennan immoo kennan iyyuu ulaagaa isa kamiin miinaan namicha kanaa gadi ta'e yookaan konteentii isaatu viidiyoon hojjetetu xiqqoodha akkan jenne viidiyoo miinaan hojjetee 300,000tiin kan namicha sana dursa. Sanas miti jechuudha rakkoon. Walumaa galatti ulaagaa ittiin miinaadhaaf qabxii gadaanaa kennanii namicha sanaaf qabxii olaanaa laatan hin qabanii jechuudha achi keessatti. Walumaa galatti kun daba guddaadha. Waan hojjetamuu hin dandeenye. Jechuun maal jedhee akkan siniif ibsan beekon. Ulaagaa kamiin iyyuu dorgomsiisanii ulaagaa kamiin iyyuu bira dabarsuu waan hin dandeenye jechuudha. Soba mul'ata soba adii sobaniitu waltajjii irratti nama kana badhaasanii jechuudha. Kanaaf akka dhuunfaa kootti hin fudhanne naan taane nan qubsine. Namni kamiyyuu immoo waan fudhatu natti hin fakkaatu namni dhugumatti waan oromummaa sana iyyuu dhiisaa oromummaa qofaafuu miti. Namumti nama ta'ee jiru namni dorgommii kana arge dorgommiin kun maal akka fakkaatu namni beeku. Namni sammuu namummaatiin yaadu wanta kana feeriidha jedhee fudhata jedhee yaadu. Kanaaf akkas ni danda'ametti waan kana sagalee ta'ati aganuu danda'ame irraa dubbanne rakkoo kana furuudha jechuudha. Ammaaf miti dhimma maallaqaa miti rakkoo maallaqaa osoo hin taane dubbichi gara fuulduraattis waan irra deddeebiidhaan hojjetamu waan ta'eef dogoggorra kana sirrachuu qaba. Aqni sun bakka isaatti deebi'uu qaba jechuudha. Qixxaaf falmanna malee waan maallaqa sanaa miti. Maallaqni kan isaaniiti fudhatanii maallaqa isaaniiti iyyuu garuu aqa sana barbaanna. Achi keessaa qabnu jira waan ta'eef wanti kun sirrachuu qaba. Akka godhanii asirreessanii jedhan gama kooti. Waan isin jettan hin beeku. Dhiifama. Konteentii kana fakkaatu nuuf hin beeku. Yeroo jalqabaatti aariitos na baase. Kanaaf viidiyoo kana koppii linkii gochuudhaan sheerii walii gochuudhaan wal qaqqabsiisachuun barbaada. Justice for Miinaan wal jechuun keenya dhiisaan jiru ammas taanaan garuu moo TikTok awwaardii kana dhuma eenyuun ni qopheesse? Kan qopheesse eenyuun? Ijoolluma keenya. የቲክቶክ ክሬቲቭ አዋርድ ዋና አዘጋጅ ይህን አስደናቂ ወጣት እናስተዋውቃችሁ። ስሙ ሶላን ብርሃኑ ይባላል። ትናንትና ለተካሄደው ታላቁ ሶስተኛ የቲክቶክ ክሬቲቭ አዋርድ ላይ ዋና አዘጋጅ በመሆን ስኬታማ መድረክን አሳልፏል። ሶላን በሶስተኛ ጊዜ ዝግጅት የላቀ አቅሙን የማይደፈረው ብቃቱን እና አስተዋይነቱን በድጋሚ ያሳየበት ሲሆን ዝግጅቱንም በታላቅ ብቃት አጠናቆ እንግዶቹንም በድምቀት አስተናግዷል። በአውሮፕላን ፍቅረኛውን ግብኛለች ጥያቄ ሁላችንም እናስታውሰዋለን። ወንድማችን ሶላን ብርሃኑ የጀመረውን ሁሉ ይቅና ለብዙዎቹ አሪያ በመሆንም እናመሰግናለን ነው ይገባል። በቀጣይም ከዚህ የበለጠ ብቃትና ጥረትን ጨምረ እንደምትመጣ ብሎ እምነታችን ነው። እንግዲህ ተሳክቶላል፣ ወዳጀ ትችላለህ። ሶላን ብርሃኑን አድንቁልኝ ማለት ነው። ቲክቶከሮች በሙሉ እስቲ በዚህ ላይ ያላችሁን ሀሳብ ኮሜንት ላይ ፎሎና ላይክ እንዳይረሳ። መልካም ቀን። TikTok Creative Award kana kan qopheessu ijoolluma keenya. Waan kun birriidhaaf miti horotaa wanti sin baruu qabdan birrii 500 yookaan birrii miliyoona 1 jedhamee miti kan iyyamaa jiru. Wanti kun kabaja. Wanti kun uummata sana keessatti bakka nu qabnu mul'isa. Yuutiis immoo maaliif dhoowwatan? Yuutiin immoo ergi dhoowwatamte kaatee ofiisiif makiinaa bitti. ዩቲናስ አዲስ መኪናዋን ይፋ አድርጋለች። ቲክቶከሯ ዩቲናስ አዲስ የገዛችውን BYD ሶንግ ፕላስ መኪና ለደጋፊዎቿ ይፋ አድርጋለች። ትናንት በተካሄደው የቲክቶክ ክሬቲቭ አዋርድ ለመኪና ሽልማት ታጭታ በአዶና የተሸነፈችው ዩቲ አዲስ መኪና መግዛቷንና መኪናውንም የገዛችው በአድናቂዎቿ ድጋፍ እንዲሁም የማስታወቂያ ስራዎችን እየሰራች እንደሆነም ተናግራለች። ዩቲናስም እናንተ በምትሰጡኝ ድጋፍ ማስታወቂያዎችን ሰርቼ ይህን የመሰለ ደስ የሚል መኪና ልገዛ ችያለሁ ማለትም ተናግራለች። እኛም እንኳን ደስ ያለሽ ዩቲ ለማለት እንወዳለን። ፎሎ በማድረግ ቤተሰብ ይሁኑ። ስለሆነውም ስላልሆነም አልহামዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። ያ አላህ ሁሉም ታስበው ነገር አላህ ያርግላችሁ። ሁላችንም ጤና ይስጣችሁ። ለልጃችን ደስታ ይመጣችሁ። ትንግርት ሆና ተፈጥራ እንደ ኮከብ
የምታበራ yaa keenya dhisa saasii kan ta'e tamanyaa jirra rabbi haa kennuuf. የእጁ ስራ እንደምናውቀው ያው የቲክቶክ አዋርድ ትላንትና ነበርና የመኪናውም አሸናፊ አዶናይ ይሆናል። በዛ አጋጣሚ በጣም እንኳን ደስ ያለ አዶናይ ወንድሜ። ይሄ ሽልማትም እንግዲህ የእናንተ ነው፣ የ5 ዓመት ታማኝ ፎሎወሮቼ እናንተ ኮፒ ሊንክ ሼር እያደረጋችሁ ከዛ ማስታወቂያ በምሰራው ብር ነው ይሄንን መኪና ያገዛሁትና ይሄም የእናንተ ሽልማት ነው። እጅግ በጣም ነው የማመሰግናችሁ። ነሽ ቁንጅናው እንኳን ደጅሽ ለሚፈና ይሄ መጀመሪያው ነው። የደቡብ አፍሪካውንም ሰው ታደ እንኳን እንደኔ ለተረታ አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። namoonni baay'eenis ቲክቶክ አዋርድ ከነረቲ ቄቃ አዶናይ irratti geggeessaa jiru። ሁለቱም አንድ መድረክ ላይ ሁለቱም አንድ ካታጎሪ በታሪክ መግባት የማይገባቸው ናቸው። አዶናይ የራሱ እንትን አለው። ከዩቲ ጋር ግን ፈጠራ ከሆነ ከግምት መግባት ያለበት ዩቲ ጋር ሊወዳደር የሚችል እዛ ካዩዋቸው ከሊስቶች ውስጥ ኢትዮጵያ ውስጥ ካሉ ምናልባት ሌላ ሊሆን ይችላል። ምናልባት አይዶን ነው ስላላየው ሊሆን ይችላል እንጂ በፍጹም ሊወዳደሩ ይብላችሁ። አያችሁ አዘጋጆቹን ራሳቸው የሰጡትን መግለጫ ራሱ ልብ እንዳይሉ ነው ያደረገው ህዝብ። አሁን ግርግሩ አቧራው በዩቲና በአዶናይ መካከል ሆነ። አቧራው በሁለቱ መካከል ሲሆን አዘጋጆቹ ሆልድ ነው ይሰከንድ ወይ ሁለቱም ያገናኛቸዋል ብሎ እንኳን አልጠይቁም። እነሱ አቧራውን ነው ያዩት። አቧራውን አጨሱት። እች ልጅ ግን ዋጋ ከፈለች። ሌላኛው እች ልጅ ቲክቶክ የጀመረችው ሀገር ቤት ነው። ከሀገር ውጭ ያሉ ቲክቶከሮች እዚህ ውድድር ላይ አይሳተፉም ካላችሁ አዶናይ ወደ ሀገር ቤት ከገባ 1 ዓመት እንኳን አይሆነው። በሌላ አባባል 95-96 በመቶ የሚሆነው ፋኖቹን ወይም ደግሞ ፕሮግራሙን የሰራው ከሀገር ውጭ ነው። ከገባ ዓመት የማይሞላው ልጅ ዩቲን ኦሮሞዳ ጆሌ ወዲሶቲ ፐርሰንቲ ዲባ ኬሳ ፐርሰንቲ ዲባ ለማ ዩቲ ዳፈን ከነቶ ማሊፍ ፊልሚ ዋን ፊልሚ ሰዓቲ ለማፈካት ደቂቃ ለምትኑ ተገርሳቱ ዩቲ she was very talented ለመፋ እኒ ዋን ታንጀብሊ ዋን ቀበተማ ዋን ነማ በርሲስ ዋን ኒኑ ካንጅሩ ባይዘ ሪያሊቲ ዱበኖቴ ዩቲን ገሩ አንገ ከሰ ገዲ ቦቴ ወጂ ባዮ ጅቴት ሲላሲ ዳማና በዳስ ቤከኒት ካናዱራ ላይፍ ታይም ቲክቶክ ክሬቲቭ አዋርዲን ከነም ትረጋንዱ ቤካሰን ፋከነኒ ይፈገግታ ምናምን ጀኒ ከነኒ ሞራሊ ሲደረኒ በት ያ ቆርቆሮ ላይክ ዲስ ካኖ በር ካሽን ቀበር ኩኒሞ እሺን ፈየዱ ባይዘ ካሽ ካለው ነው አሪፍ ካሽዮ በዳሰኒ አምፈከኛ ዶርጎሚጨቱ ወልቁጤ ኮረኒ ፌቨሪዮ ጀተኒ ገቲ ኮንኮላታን ሱን ባሱ ካሽ ትሪዲ ጅጅረኒ ቱለማኒ ሳኒ በዳሰኒ ጋሪቶ አነከ ኮደማ ነሞር መጋመሰና ገሩ ዋይ ቲክቶክ ክሬቲቭ አዋርድ ሰረት ያደን ከነን ነው ምንም ቢኮዝ ዶርጎሚ ቲክቶክ ክሬቲቭ አዋርድን በረና ተቆፋ ወልዳ ማሊ ፈቃደ ቤታ ወልዳ አመንቶታ ኢትዮጵያ ፈቃት inni tokko dhufe ፓስተሪ ቄዝ ፊሸኪ ወልጋይ inni tokko dhufe maal ኢየሱስ ጌታ ነው ኢየሱስን ተቀበሉ ጀት tokko mo ማርያም ጀት ሎክ tokkoffaa akka seeraatti akka dambii biyya keenyaattis bakka namoonni baay'een jiranii waan akka isaan danda'amu lamaffaa bakkichi bakka sagantaa ivantii dorgommii itti dhiyaatu malee bakka lallabni amantaatti gaggeeffamu miti baay'ee. Namoonni gabaa oolan jechuudha kakales. Tuni dheedoo boora bara bibi. Namni kamuu amantaa isaan jaallata. Namni kamuu amantaa isaa waaqeffachuu galateeffachuu hin danda'a. Garuu achirratti siyaasa amantaa gaggeeffachuu hin danda'u. Keessummaa taatee yoo dhufte keessummummaa keessan nama badhaasuu waltajjiitti baatee waan akkasii gochuun gedhu. Akkasii dhugaan jirus kana fakkaata. Jarri awaardii kana qopheessan illee rakkina guddaa qabu. Rakkinni jarri qaban immoo uummata keenya irraa nutti fakkaata malee uummata biraarraa waa tokko argaa hin jirru. Mucaan kun eessaa kee mo'atee jira. Ijoolleen kun immoo hayaat jechuun waggaa 5 guutuudhaaf hojjette. Waggaa 5 guutuudhaaf waan haaraa fidde uummata kana agarsiisaa turte. Tiktookiin akkaataatti banamu tiktookiin irra daawuloodii kan goonee ilaalaa turre. Isii ture garuu yeroo ammaa keessatti sirrattis akka barbaadan loogii hojjetanii jiru. Haa ta'u malee mucaan kun immoo makiinaa bittee ammas jara qalbii cabsitee jirti. Namoota isiitti naafaa turanii ammas akka jarri gubatan gootee jirti.
sagantaa raaf qabanne kan mafakkaata sagantaa biraata ammoo walitti deebinutti oorota amma bu'ana jirnaa wajjin turtan.